Oromoon wal dhagahe yooyyaa Oromoo dhintee dhinnaa ashamaa warri alaa warri manaa sifaa aannan dhugaa nyaadhaa garbuu milkaa'e mala mirgaa fagaadhullee simbiran darbu saba koo inni keessaaf alaa naaf dhaama gurri keessan aaga haa dhagahu aaga isiniif dhaama. Sirkaan mari'atee wal mariin gobeessatti galee raada dhaltii hambifatee korma sangaa qale. Oromootu mammaaksaan jedhu mari'ataan gowwaan qabu walii galan alaa galan haqni abbaan dabu. Gaafa xiichoon turte teessoo arsii awuraajjaa galmi gadaatanii dooyyoo warabii fi amajaa cixxee warra sooraa kan soolee fi gaadoo gotti takka nafne heellaa kiyyoo fi bidoo. Seeroo makkaanna fi hamma ga'u zambaaba arsitti walitti birmatee rakkoo walirraa dhaaba. Arsoomni qorsooma manguddoon hin jenne gadaaf gaabii hambifatee gadaaf gaabii kenne. Furmaata namaa ta'u hin qaban murtii faalla shaashamannitu mirkaneessa nageelle fi shaalla. Hasaasa fi adaabbaa nasaba of kofale lafee Mustafaa Hussein kan wareega kafale. Finnaa waaqoo guutuu ilmaan Hussein Bunee aantee xayyibaa zan warra mijuu qabsoo une dorgomaan qabdan Oromoo hin jaju lafatti gootaree bara baraan warqee taatan anatti boqojjii qarsaa fi zuwaay dugdafsaa gure Abbabaa Biqilaa goota asallaa ta'uu isaa ragure gooticha fiigichaan addunyaa raaftee Oromiyaa maqaa gubbatti baaftee Itoophiyaa sanis warqee badhaafte biyya garbuu biyya atileet daraartuu atileetii Oromoo ammayyaa akka yoo atileetota ilmaan dibaabaa kanniiti martuu Oromoon arjaadhaa waan qabu waliif kenna ispoonsara uummata Oromoo akka taatan jenna. Keessummaa jabeessa diidaa itillee torba afee argobbayyuu boojee kabajaa arsitti hafe arsiin hin beeku jechuu ormaaf nama koo aanoleen ragaadha abboomsa fi asakoo shaayya bishaan maramuu garaan fira geeggessu namaaf hin ammaramuu jedhee walitti booya warri baddaa baale ilmaan mandoo arsii oromticharraa dhaale. Amaarri akkana hin jenneen gaafa lola qalaxaa leenjisoo marzukkoo indeet amallata. Yeroo lola nafxanyaa nama lama taatanii obbo Suufoo Kutoo fi goonni sanyii jaatanii minilikiin himadhu ati maal taateef si gabbarra Oromoon harkan kennu eboon si qabbarra. Inni bitaa itti galee Amaaratti ta'e yaaddoo amaanaa sabaa kan tikse Haaji Aadam Saaddoo. Icciitii sabaan baasu jedhee kan Oromoodhaaf kakate Oromiyaan dhaadatee kan Itoophiyaa waakkate leenjisotti bahan lola ormatti yaa'uun adamoo goottan gosa dhaalan Aliyyii Cirrii Abdullaahii Ganamoo. Aliyyii Cirrii goobbatti gobee baasee diina dhombiriin dhukaasee agarsiisee miina haxxiyyaan keenya guutee jira maaliif lafa danqartaa gootowwan kee guutuu jiruu maaliif hamba gabbartaa. Arsiin isin gabbara seetanii yaa qomaataawwan mukkure kaballaa takkaan kennu qabeenya kiyyarraa qunxuree jedhee ture arsiin gaafa harkaa fi harma dhabe gadoo itti bahan gadi hin furu gowwaa fi warqaan waan qabe. Seenanis barraa'ee dhalootaaf himamee arsiin xambee buuse yoom laayyootti cirame lafeen fira namaa caccabdee lafatti dachaati dhiignis dhangala'ee foonis mixiin nyaatti. Jabaa nama ofii gaafa jabduu namatti galte beekan laabannis irraa bareera kaayyoo isaan akeekan. Gaafas irraa eegalee arsiin gantoota hin jaalatu sababa isiin ganteefidha ayyamakkoo suwakkatu. Osoo arsiin amma amuma jibbuu ayyamakkoo rasdargen bitatee sossobee hiriirsiise halkoo kan gabbare jabaatee kan baqates fagaatee arsiin akkasitti yoona eege kan saba basaase lubbuu gootaa baase gosti sunniin martuu ni deege. Gaafas gudeelcha guddatu nurratti jigee harcee nurratti ta'e jirma gabrummaa baatee kaleessaa kaasee har'a ga'e. Abbaa irraa harki muramee hidhatee maatiif waan godhu aayyoo harmi gu'ee kan ilmi hoomacheeffatee hodhu. Dofummaan manatti nu galee sabni ta'ee jaamaa afoolan afoolee himansaa waliif dhaama. Har'allee bara dheeraa bilisummaa dhabee uummatatti bu'ee dukkanni Oromoof dhalateera gabrummaa baasuuf amma reefuu dhaloonni Oromoo kibba baalee kan madda walaabu Oromoon Baharargee kan daaroo labu Habashaan ciniinee afaan itti qadaadee qe'ee isaanii irraa buqqise Oromoo Walloo fi Arsii bakka jiru barbaadee itti dhaqee dubbise bakka hundaa yaa'ee iyyee walitti lallabee waan qabuun birmatee saba isaa dhaqqabee. Dhiigummaan itti dhagaamee dafqee waliif fiila abbootiin amantii dammaqee qopheeffatee jila kunoo walitti yaa'ee daawwatee kaambii ammarreessaa gurmuun garee atileetotaa fi gareewwan weellisaa sharriin nutti dhuftee keerii uffattee lammiin wal dhagahee dhiigummaa ariifattee Oromoo dararuuf ormi kutatee miillana Oromoo wal baraaruuf murate miikkana. Warri bahaa buqqaanaan kan dhihaa simatee shirri diinaa cimnaan lammiilee wal birmate gurri gaafa gabaa bade gaafa gabaa gala. Oromoon wal dhagahee inni keessaaf alaa ummata Oromoo 50,000,000 qabaannus tokkummaa bitachuun dandeenye barana sabni keenya buqqa'ee rakkannaan birmannee wal tumsuuf wal jalaa dhageenye. Rakkoo walii qoodatee fagoo irraa dhufee goonni gosa dhaala qabsoon itti fufee imimmaa walirraa haaqaa madaa walii shaaffee buusee mar'imaan walii qabbaneessa horii walitti kuusee hiddarra ta'anii jirma muruun hafe dhadha'ee wal kaase warra didee rafe haa jabaatu Oromoon qabsoon itti fufa yoo Oromoon jabaate sirni diinaa kufa haa jabaatu Oromoon qabsoon itti fufa yoo Oromoon jabaate sirni diinaa kufa.